Gawatota, Yordotota, Gosa, Tokshow, Harras, Kesumabra, Kabachun, Walti Deminate Injera, Angatomroko Pikenyat, Nufanabuan, Afiri King. Kesuma gosa tokshow tade asitar gamu kif wami chekenya gabaje gudda galatomi mi dawoto to gosa tokshow wadin wolbari ay makanko ermias tananya dama barata industrial engineering yo gafra fada ayi industrial engineering ira kan barachu tijirtu esati ermias bakidalotaki godina bunno badaliana makosi Yerosani godine lo bor kanjalam tura na masati romma kana kan ibunno godine tura anamako kan duwat ko tinan de tura okay lubabor oy zinif je tura serba lencho namoni bayin sklipi lencho gamacho argal lubabor malaka fakatu argani jiru akam yechun akuma klipi rajrusani halli qillensa dablate simoitu alli jiru bosonan kamar gutam te fakati ega ratalati amma lo baboray ratna jetamne oso ageti qabate ala karamot matinis karabot kenya karagaratne etjetame bakka heddu kane nanule kami godinote kami gadi kane tane heddu bakka mbe kam neddu qabdi sanato jetame bakka ecotourism gari bakka bokonna gari biyo talati de dufani bakka bashna gari dutto heddu ni qabate chede garu ratto den getamina monati wanjuru fi ageti dabde ti amona jetti male bakka heddu gari bokonna gari na wafto garin kabat chu da babu gudan university dreda kan galte barbadet ma sente baje university dreda ye busana kan itiku te lama fo ana kasi kan tingu te ni chu tingu chara ture barbadet min ture busana kanaf baye gambadu da chu da kan yallu barf barsi su university chi yallu barum satti kenu wal magala ala university ke sajiru mal fakkat gambadu da samat akani yades to batisi gani omanje do garu akan yadina fintane akkata bakke da defo musi miti garu omanje da gasmala da tumurre garu tumra wangenje garu to yenne fulanna o gar fa fa da o gato ko fasya fajechu uda na mutol fa industrial engineering yechun why mali kwata mali dan industrial engineering ni akkata da te university biya kenya ke sa kanjuru university i think nanu afri ko fa ke sara khallati kam ile department kan oke mumme kan te te oje samatin juru arrecalama motumane amarrejulochun kan kan dras kan nija ture cawumsa qonna garan distriwante jedu imamata kasito ko qabatin ture okay isuma akase detuma bradebe timale irretujete mumeyo kan babaldisu da yumulsito kanitti babaldise akarte gotamu bille bada gantin gutan tadematin juru garu carragari dabare biya tikenya fa dosri tutegetame malefi garan distriwati de martefi baye jijiramu gudda fi dunda ture chodo sosri tutegetame chodo kana mumme kanate okay biyon baye industri dan ni baye de maniru nat fakata bi kenya mo gana jal qabira jirti kanaf professional okin ogumma akasiti ni nama expert te bayo mushuni nurai gamachu da mini industry dan gudachu da kasin gudana matol amma departmenti kana gafa tumurtan tumurtani gaf batan uje kamitira tirmat jechun industrial parki ke samo gama industry tinin jijirama biyakna ke sert iba umudaf science ni simbara chartan engineering industrial engineering in hangam shape singochara nama ogumma agam singochara ako beka umbiya ngi ngeset barum sinjaringi sada barum technology da walkout ba yin san theory ko fani kan kennamu o gashan o gafur dare ke sese ti kan barat nama gucha hinta tu gafa si batan egane rachala tu sako net turte rachala ma university to biya kenya kesero ba yin sani engineering sila kan jene mo ti ka butre practically da kan ne je samqabu o kan barashit kabdu malif o guma to ko fatte bate awasa ke kan ti yilto practically wa to kora baru kabdu bana to kora chabdu garu rachala ma sabota gara gara ti ni theoretically da bani bainan intidan amma aka department kan yatille je gobarannu rachala kan sila kan namu dikabu garama madente practically kan ten ture malebi woni gocharat tiye fatene chuda sarat tu tiye fatene ti baratame baaye boqa sumansa baaye gudda chuda garu kan ti baratama marachala university kan le ketille theoretically da inimmo ibba gudda sarkan gabi yatille sarka namni baratunille ogumman fatene bolle agas marakan jedamu miti kana fimo ibba gudda le tomera akon stranger ringiti moraki sabarate bate tu gafu batu warshale gara gara dun fana le oji gara gara jucura fi cara ana manken garu garam nanno washa tingalte tu go jetta demo racala gama qulqulina meshalich ke somshani ban san ratri tiye fatame jetama
argannoo adda addaa kan jiru kalaqa adda addaa irratti sin hojjetama bakka biyyattiin oomisha oomishummaan see caalatti akka dabaluu fi xiyyeeffatee kan hojjetu jechuudha. Irra caalaa immoo kwaaliitii koontiroolii irratti sirriitti kan hojjetudha jechuudha. Kwaaliitii koontiroolii irratti sirriitti hojjetudha. Guddaa namatti tola. Jechuun amma dargaggeessi baay'een kan barumsa injiniiringii qo'atan baay'een keenya kan qo'achaa barumsa irra jiran yuunivarsiitii kan jiran maalidhaa? Waan jechuun amma industiriidhaan hin guddanne jechaa irra miti nuyi. Industiriidhaan hin guddanne teekinooloojiidhaan baay'ee duuba jirra. Akka biyyaatti Afrikaan illee akkasuma even wantootuma industiriyaal paarkii nuti hojjennu wantoota nuti hojjennu baay'ee saayisuu lammiilee biyya alaatti kan nuuf hojjetan. So dhaloota kanaa kan oomishuun that's good waan gaarii dha jechuudha. Amma gaafiin guddaan koo maalidhaa kan akka rakkootti illee yeroo baay'ee argu isin nama gochaa taatanii asii baatanii dipaartimentii barattan ogummaa barattan kanaan. Rakkoon isin irraa himi ta'uu baachuu danda'a. Sistema sirna barnootaa maal maaliif haala biyyattii keessatti ta'uu danda'a. Garuu sadarkaa qacaramuu bira darbee akka ati jette san waa kalaquu, humna waa kalaquu, humna waan haaraa oomishuu akkasuma dandeettii fi beekumsa biyya kanaaf dargaggoota biroo ceesisuu danda'u, tiraansfoormi gochuu danda'u qabattanii baatanii hojiirra ni oolchina jettee yaaddaa? Egaa inni kun kan ta'uu danda'uuti yoo gama mootummaatiinis mooraan muummeen kun keessa dhugeessi irratti hojjetee barumsa gochaadhaan dabaalame ni barsiifatanaan qaamni kamiyyuu kana raawwachuudhaaf waan dudubbattuuf hin qabu. Amma akka kanatti sila biyyoota alaarraati immoo lammiiwwan biyya alaatti warshaalee naannoo keenya keessa jiran kam keessatti iyyuu lammiilee biyya alaatti maaliif irratti dhiyeeffatee jechaa jiru mootummaan gama muummee kanaatiin. Garuu muummeen kun Baay'ee barbaachisaa ta'e maaliif oomisha keessatti baay'ee eessatti iyyuu dirqama barbaachisaa jechuudha wanti kun. Kana gochuudhaaf immoo dudduubatti maal akkatti fakkaata. Kana kanaaf rakkoon lammiileen biyya irraa dhufanii biyya keessatti kaffaltii garaa garaatiin illee kan hojjetan kan taasisu karaa kanaanidha. Garuu naannoo gara mana barnootaa sirriitti irratti hojjetamee taanaan barataan suni gahumeen baatanaan hojjechuudhaaf waan dudduubatti dhufan itti fakkaatu. Guddaa namatti tola. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtiin nuti. Ermiyaas Xannaa waliin goosaa jirru akkuma tuffeetti hanga xumura qophii keenyaatti nu faana turaa eessayyuu hin deemina. Guddaa galatoomi Ermiyaas. Mee ati yeroo boqonnaa keetii maal hojjechuu hin dabarsa? Yuunivarsiitii keessatti akkuma beekamu egaa yeroo hunda miti miti barumsi jira. Yeroo nati barumsaaf qayyabattu jira akkasuma immoo yeroo nati boqonnaa qabdu jiraatiin yeroo boqonnaa keetii akkamiin dabarsitaati? Egaa yeroo boqonnaa keeyya dandameen haalli qabataa mooraa keenya keessa jiru yaa wanneen gas maras haalatti jechuun haalli qilleensa jiru baay'ee rakkisaadha. Hagaa dandameen guyyaa boqonnaa naannoo dormii keessa taasisuudhaan yoon immoo haala carraatee madaree dawaagatee jiruu fi meeshaalee garaa garaa amma sababatti maallaqa isaas yommuu gaarummaan qabaata kanarra kana kanafaa biteetti gara galfinneetti arguudhaan waan kana kanaan yeroo keenya dabarsatee yeroo boqonnaa. Daldala seeraan alaatti hirmaatteerta jechuudha. Daldala seeraan alaatti hirmaatteerta jechuudha. Akka barataa tokkotti. Hiriyoota kee maal maal ergita? Yaa kophee fa'i uffata garaa garaa waan akka kanaati. Guddaa namatti tola. Hariiroo ati hiriyoota keetii wajjin qabdu akkamii? Fakkeenyaaf amma yuunivarsiitii keessatti. Namoota sabaaf sallammii garaagaraa wajjin kan walitti dhumtu, nama amala garaagaraa qabu waliin kan walitti dhuftu, even dormii keessatti namoota waan baay'eedhaan garaagarummaa qabnu faana kan jiraattu, isa kana akkami? Tolereet gootee dandeessee wajjin jiraachuu fi hariiroo naaf isaa wajjin qabdu akkami? Maal seete jecha kana gaaffii kana gaafa sanaa waan tokkotti natti yaadatee yeroo mucaa kutaa 12 akkasiin baradhaa mucaa jimaa olsiidhaa ba'ee hojiirra jira. Maallaan jedhee beektee yuunivarsiitii namni galeedha bineensa daggalaa wajjin illee jiraachuu danda'aadha. Maal seete mooraa keessa gaafa galtu nama amantii garaagaraa sabawaanii amala garaagaraa waan gara amala badaa amala gaarii waan bakka baariyaansiin iddoon itti jiru yoo ta'e mooraa yuunivarsiitii keessatti jechuudha iddoo kam caala jechuudha. Namni achi keessa jiraate bare immoo. Hawaasa kamillee keessatti jiraachuudhaaf baay'ee salphaataaf akkuma beektu mooraa keessa sabaan amantiidhaan waan garaagaraan keessa ta'u kana kanaaf immoo dirqama mooraa tokko dormii tokko keessa wal fakkaataan illee taa'ame yeroo kamillee argachuu dandeessu kana kanaaf immoo ati amma danda'ametti wanta kanaa hubattee sirriitti waliin jiraachuudhaaf murteessachuu dirqama sirriitti waan kanaaf illee. Kana kanaafu amma. Hariiroo gaarii qabda jechuudha. Durallee maandiseetii kee irratti waan hojjetameef namni akkas jedhee waan seenteef guddaa namatti tola. Yuunivarsiitii seenuun akaadaamikii naayinooloojii yookiin beekumsa akaadaamii qofa argachuuf osoo hin taane jireenya kee keessatti galtee taatee wantoota si fayyadan akkamitti namoota wajjin akka jiraachuu barbaadu dandeessullee beekumsaaf dandeettii akkasii yookiin iskiilii akkasii gonfachuu hin danda'ama jechuudha. Sirriitti. Guddaa galatoomii. Mi'a amala namaa keessaa maal jaalatta?
mana nama kita kan itu loh nama baka agenda itu rakini jiratis balini jiratis agenda itu anjuru namun kalau batin jiratu amalu kita itu tuh leh anis rakina aku namun ada de anis kan salah jen devi baka yo namun kalau dende jiratu itu tuh leh baka mana tu pun completely kan bayik itu aru dende mungkin bayik itu dalam yang mana segoran yo ni osoni lo batin afi yo so sinematik ni afi tu okay. Rajalah kan itu manusia, walin dubit itu nama baka. Rakun kami lemu lete, walin asat itu baka. Furamu, orang itu kumbar lete, garapul rat malu cukup kami rat serti baran ne. Yeroh sahfi serdesu ramale, isabar rat itu asar rati, yeroh gubu fanim barbar. Terusi baraya dah, kan walin thay sajur tu, gawatun ni, fiordotun ni, gosah talkshows, wan bayi rabaratu, aswa kekana rajit, itu nama amana. Oso, presiden ni nan noromia jat aku fatati, malu god. Jelkaba, kan yang gua cuci yadu, nanno ni anbusus ni, humna na genyati ni, offer dar be, nanno kan ni filler kan ni gatau, gua nanno kami cakap apa jamai kan ni jelat, gafan jadu garu, olan tumma kama kami tin otun ten, garu of kau bercise, akan ni jelat udah, rasa alak, kami dulu sahkan yang gua cuci kabu, humna na genya gatet ijaru fina. Jatuh kottimu? Yero kan ni gaya yero nak nak jibut. Jatuh kott? Jatuh dulu sahkan jibut garu, wanne na gua samuk apaan, na gua samani otet cuci. Okay. Kan ni gua cuci kau farakan nanno garu. Alim jatuh nujat, tuasan nujat. Wan tanjat nujat cuci. Budak galat tu. Gusah tok show rata challenge ni lama tu jira challenge ni jalan kama. Nama beka mana tu? Nua kesita. Gusah tok show atas kanan dua dawat cawan turtif. Abdin kama. Argiter tanah fakala challenge ni kan. Nama beka mana tu? Akesita. Mina beka mana tu? Nua kes. Asuman dan deti akesu ke ilal lah tu. Nama berbah dah kesiti sambo dan umar enyok kakesita nuktim. Nada tu gusah. Kanan dendeng. Dirka maga, punya macam challenge juga anda. Nama unda apa dia tu? Kita tu kecuali tiket ni ada kan? Ya ni, nama tu. Bekerja tu romo ke, sarjus tu romo ke, sesiapa tu? Aku mana dunia tu le? Ya tu udin? Malin je. Punader. Siapa darbu? Gafi bro, eh. Aye. Gafi ni tanu mo challenge lama fan. Director ikhnya. Gafi sahdi nukope sera. Gafi sahdan kesa. Lama ni filata. Samboja osos sobin. Indah besar cun dan damo. Kamba kan? Usus sambil Davis Rinuf kendi tarik cut. Gafis sana yang kunoji. Dah betul tak kena gafis lama filatera. Gafis jalkaba. Irmiasi kopai. Akas jera. Usus duf turbin tu kosya fi. Balgo tar. Gafis bayi berbaju sahaja. Akas cuma ada. Also do dah terbentuk aku fikir apa? Aman ke adu tu? Adu ayat ni. Martin ko kasar rakan akasar rakan ni berbaru. Kanaf, wanita ni berbaru itu kami na nerga tekanan rawat efek darbu sih berbaru. Martin ko, cun kangkos abboti abbako farukos dapat itu. Jarang ko jarang kanaf, wanggar itu ko. Kaya fider pun berbaru. Torben tu ko siapa nan? Aye, Rabbi wara kasir raka bu. Aye, gavi lama fan kan. Irmia sih kopai akas jer. Usul jalan linki, marati. Usul jalan linki, marati, mal gothat. Ya, garam mana yang alat ini perut dah? Garam mana yang alat perut teh asistan? Malay rafa gatuh cuci. Rafa gatuh, karena gungku mangkuk. Isa dulu garu jalan lek abdah tu dulu satu. Sore sore, karena gaman ni anda derbang ni. Boleh, turuti walingone fi gudda galat umi. Dawaton, fruftton, gosat talk show. Afgafi nuti walingone rawang gudda beratan. Jadi tanan abdada. Europe romo sakan dah berutin. Aku tu dia minu abdin kaba. Tari ti. One tiap itu, yojrat. One double tojrat. Sakan thasif kenen. Turuti walingone golom. Egan, halak abah thama nano kenya kesejuruni. Alunni, ammar rasik kesejuru. Bayi halah, nama tulumiti. Alusok gara gara tini, ummati kenya. Kami gara-gara sini, ini tangkara gara-gara gara. Karena semua nampi Kenya ganda itu, wang kabun, biokum sa kabun, malak kabun, wang kabun wandan dauni. Osoal tumsi ni cuba baca. Tumsu ya. Wan nampi mo, wan aju terata suja batu jete. Gari dah jadi ada tu. Gudah kalau tu? Aye. Payah tu Irmas. Ilfan. Aye. Dawat tu tapi horror tu tak, gusah tu show. Turtin tu ti. Ermias annawalin thasif ni, kerangka amat hordoftan tu. Turuti kenyan, one bye akabaratan ni, akat buaratan ni. Abdin kaba YouTube channeli Golden Media Service subscribe gochudan, akasuma Telegram channeli kenyan join gochudan. Sagandhari Golden Media Service ini hodjatu jabalate gosah talk show akka hordoftan, asinafir. Turban sagandhari berutin, hangga urutin emnuti, fayyata.